Tilmaama keenya miti beekaa waan olii filachuun yaasabasuun barbaachisa. Toofoo dhiphinaan ilaalamuun eeyyee shakkii tokko maleessa abbaa badhaasaan taasisa. Kan akkasumaan gooneetu wanta gatii guddaan argame fakkeessinaan gara kaasa. Sammuu hayyootaatiin oli kananii dura keenya jiru mee afaan maaliitu caqasa. Gatii jabeeyyiin taasisa malee akkasumaan nunkooru gaariidha ibiddi qormaata. Seexanaaf fayyaa jiraachuurraa qabeenyaa dhuunfaasaa ta'anii Yesuusiin duutu salphaata. Qaramnee hojiidhaaf mijoona wanta nu doonsu nurraa caasa gaariidhaan ibiddi ilaalamu. Meesinuu wal biratti ilaala firii bilchaataatu qaaliidha isa deebiifi madaalamu. Qorumsa nuffinee godhachuun amantii keenya yartuu goone abdii malee hafuutti geessa. Amantii dhabuuf bakka laannu karaa hundaa yennaa marfaanne gooftaan moo'inchaan nu geggeessa. Rakkinni dhufe karaa bohumsaa nutti cufe nurraa boba'u akka qoraanii. Yeroo qormaan itti fuulduri harkasaa wal keessa galfaate yandoo ta'ee oobu tooraanii. Jabana duuti bartee taariqee namaa onaatti hambisee somna addaan daroomu kaanaa. Keenyarraa buqqifnaare jalqaba amantii keenya saana lakkee dhugaan jiru sakkaana. Gatii jabeeyyiin taasisa malee akkasumaan nunkooru gaariidha ibiddi qormaata. Seexanaaf fayyaa jiraachuurraa qabeenyaa dhuunfaasaa ta'anii Yesuusiif duutu salphaata. Qaramnee hojiidhaaf mijoona wanta nu doonsu nurraa caasa gaariidhaan ibiddi ilaalamu. Meesinuu wal biratti ilaala firii bilchaataatu qaaliidha isa deebiifi madaalamu. Qorumsa nuffinee godhachuun amantii keenya yartuu goone abdii malee hafuutti geessa. Amantii dhabuuf bakka laannu karaa hundaa yennaa marfaanne gooftaan moo'inchaan nu geggeessa. Eebunsaama yeroo guddeen abjuu nyaataanii gaafa jiruun dudukaana. Qollifatamuu keenyaaf naani miirri gammachuu nurraa hiikee guyyaa gaddaa guyyaa wawwaana. Guddiseen keenya nuuf hin ciile bara firroomma nutti ta'a.
sodaa bara qofummaa akka warra abdiin qabne taane mufannee dhugaa keessa baa'uuf jennaaree jecha wallaalummaa gati jabeeyyiidha taasisaa malee akkasumaan nun koolu gaariidha ibiddi qormaata seexanaaf fayyaa jiraachuurraa qabeenya dhuunfaasaa ta'anii Yesuusiif duutu salphaata qaramnee hojiidhaaf mijoona wanta nu doonsu nurraa caasa gaariidhaan ibiddi ilaalamu meesinuu wal biratti ilaalaa firii bilchaataatu qaaliidha isa deebiifi madaalamu qorumsa nuffinee baqachuun amantii keenya yartuu goone abdii malee hafuutti geessa amantii dhabuuf bakka laannu karaa hundaa yennaa marfaannes gooftaa moo'inchaan nu geggeessa Shamaan nama daraare yeroo abdii malee ta'anii yeroo nama marsuu boo'ichi akka gaarmanaa baafamaanii haala hamaan liqimfamaanii gaafachi fagaatu moo'ichi beekaan harka nutti ol fudhaate bubbee hamaan nutti marmaare yeroo mormii nurratti kaa'u Saanuun nutti rooraare hanga rakkoo keenya lakkaa'u eeyyee gaafa sana milkaa'u gati jabeeyyiidha taasisaa malee akkasumaan nun koolu gaariidha ibiddi qormaata seexanaaf fayyaa jiraachuurraa qabeenya dhuunfaasaa ta'anii Yesuusiif duutu salphaata qaramnee hojiidhaaf mijoona wanta nu doonsu nurraa caasa gaariidhaan ibiddi ilaalamu meesinuu wal biratti ilaalaa firii bilchaataatu qaaliidha isa deebiifi madaalamu qorumsa nuffinee baqachuun amantii keenya yartuu goone abdii malee